guddataan gawwaadhaa jaarsataa ban beekne. Of gattee dhirsatu na gatee jettiniitiin jedha Oromoon yoo mammaakum. Ilkaanni suutumee akka godoo iyyeessaa walirraa fagaachuu yoo argamu. Rifeensi ishee immoo midhaan bakakkaan dha'ee fakkaatam. Marata mataa ishee irra jiruu fi guntuta harma ishee irra jiruuf malee obboleessa koo tokko natti fakkaatti. Fuulli ishee yoo gammachuuyyuu ni dukkana'am. Gaafa aartummoo bokkaa roobuuf jedhee duumessaa'e caalam. Guyyaan isaa roobii tureem. Dhimma xiqqoo tokkoof jedhee kanan manaa ba'eem. Mana obbo Tolaa deemee yoon achi ga'u garuu obbo Tolaa osoo hin taane haadha warraa isaanii lammataa dammituu qofaatu mana tureem. Dammituunis gaafa na argitu sardamtee guddatoo oluma seeni maaloo noori naan jetteem. Iji isheen ittiin na ilaaltu na marareem. Yaada kootti anis obbo Tolaan akkuman suutumee dagadhee tarii ishee dagachuu hin oollee jedhee yaadeem. Teessuma alanaaf keesseerra osoo mateenyee taphannuu qaroon ija keenya wal waraaneem. Afaan dubbii hin qabneen walii gallees alaa galleem. Turtii keenya yeroo muraasaa boodas miira gaabbiyaa ta'u kan gammachuu osoon hin beekin achii bahee mana qublame Alamituutti ni maleem. Yeroon achi ga'u seenaan asoosama keessatti dubbisaa turen lafatti argeem. Alamituu fi obbo Tolaan akka haadhaaf ilmootti wal jala lixanii jiruum. Fuulli obbo Tolaa fedhii fooniitiin machaahee diimatee jiraam. Fuulli Alamituu immoo yerootu hin geenye malee qayyaaddee siif milkaa'aa waan jedhu fakkaatam. Lamaan isaanii achitti dhiiseen ofirra deebi'eem. Yoo mana koo galuu suutumeen wandaboo guddaa tokko ofitti dirtee uffannaa ishee fi qaamni isheeyyuu hin argamu. Harki ishee aramaa jala soqaa olee biyyoon makaadhaam. Na gaddisiistee ta'us garuu ammaalan godhee guyyaa boqonnaa ishee of gattee deemtiim. Uffannaan ishee fedhii foonii kee hin tochoosum. Anasaa abbaa manaa ishees akka ormaatti uffannaa tuultee bira deemtiim. Egaa kanumaaf fakkaataa of gattee dhirsatu na gate jettiniitiin kan jedhee Oromoon mammaakum. Ayisuu tumeekoo baaburri kan hundumaa daakee baaburri kee qofaan osoo hin daakin oole jedhee osoo yaadus suutumeen utaaltee. Eessanaa dhuftaa gooftaako nama hojii hojjechaa leen fakkaatu ammati maal akkamna ilaaltaa kottu maal.